Ashamaa harka funee kabajamtoota daawwattoota Maayaa Shawaa kun sagantaa Maayaati. Sagantaa Maayaa Maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan yeroo marasaa kanatti kan isiniif dhiyaatu nageenya keenya kan jaalalaa bakka jirtan maratti isiniif haa ga'uun isiniin jaa. Sagantaa Maayaa akkuma beektanitti hayyoota wayyoota akkanumattis artistoota garaagaraa istiidiyootti affeeruudhaan mudannoo isaanii kana malees hojiiwwan haaraa yoo baafatan immoo isin wajjin wal barsiisuu jiraati. Itti dhiyaadhaan isiniin jaa. Rukuta musikan dibe gurarasu Abu Mere Nuwaya walita rura wal gargaru Wal tigura wali igu Wal chabsura wali obsu Hip hop artistii yookiin walsaa hip hopii surraatii jedhama. Waan afeertaniif filatoomaa. Bifa haaraan weellee haala hin baratamneen afaan Oromootiin yeroo jalqabaaf hip hopii nuuf fideetee jira albama gootuu jechuudha. Jechoota afaan keenya walitti qindeesse dura fi duuba naqee wal cina tarreesse seerlu gasa eege galumsa isaa beeke erga isaa qeeqe loqo dabahaa fi Oromiyaa kaaba kan kibbaa fi lixa itti hirkise dhaaba. Hedduun itti tolee jira baga milkooftee duraan dursoo jechuudha. Galatoomuu ulfaadha. Hip hopiin afaan Oromootiin hin baratamne albamatti dhufuudhaaf akkamitti haamilee argattee waan sin joosan irraa ka'uun fedha. Ammas akkuma atu jettee walleen gosa gara hip hopiitiin jiru kun baay'ee hin baratamne hin hojjetamne jechuun danda'u hojjetamanii turan kanaan dura garuu hin baratamne hawaasa keessa seenee sirnaan dhaggeeffatameera jechuun garuu rakkisaadha. Garuu hammam hojii hammamiitummoo hojjetamee dhiyaatee uummataaf isa jedhummoo yoo ilaalte akkasuma miti. Kanaafuu dhaggeeffataan hin jiru jechuuf immoo jalqaba hojiin ga'aan jiraachuu qaba. Anis waan kana yeroo hin jalqabu ka'umsi koo yookiin murtii kanatti yeroon seenu walleewwan kan biroollee yaadeen ture jechuun hojjedhee kan harkaas qabu jira garuu qaawwinatti argamuu fi kan duuchuu danda'u gama kanaan ture. Ofii koofis barbaadee dhabee hojii baay'een hin jiru afaan Oromootiin maaf hin hojjetamu. Afaanichi hojiilee akkasii hojjechuuf mijataadha garuu hojiileen akkasii hin jirani. So nama eegurra yoon hamma humna kootii yaalee gaariidha jedheen murteesse warra bakkeen hordofan ture warra biyyoota alaa jechuudha. So afaan Oromootiin immoo hagan danda'u uummata kanaaf dhiyeesse san booda feedback isaanii waanuma isaan jaan kanaan laala jettee seente waan jedhus yaadeera keessa koos immoo fedhiinsaa nan qaba. Gaaffii guddaa jechuun purpose jireenya dhuunfaa keetii irra darbe tokko immoo jiraachuu qabda jireenya kee keessatti jechuun sun akkuma jirutti ta'ee maalan buusuu danda'a akka lammii tokkotti yeroo yaadu tarii qaawwattii kana yoo hin duuchee waan tokkodha jedhee yaadeetan itti seena. Namni gawaa dhaggeeffachuu irraa haamsa godhata. Hip hopii kana warra biyya alaa kanarraa eenyufaa fardeessaa turte eenyufaa hordofaa turte? Tarii namoonni trendii hip hopii kana beekan tilmaamuu danda'u old schoolidha. Kan old school hip hop kan jedhamu sagaltamoota faa keessa kuma lama gara jalqabaa keessa kan turan jechuudha. Ammas jiru garuu deepidha yookiin gadi fagoodha liiriksiin isaanii. Tokkoffaa irratti garuu hojiin isaa walaloon isaa baay'ee motivate kan na godhu humna kan naaf kennu. Eminem baay'een hordofan ture. Innis waan hedduu hojjetaa garuu sana keessaa jiru walleewwan tokko kan sirriitti yoo xiinxaltee ilaalte akkaataan hojii isaanii ergaa isaan dabarsan akkitti si waliin jireenya isaanii yookiin wallee isaanii jireenya kee waliin akkamitti link akka ta'ee jiru yeroo ilaaltu motivate si godhu. General nama baay'eedhaaf kun waan beekamaadha. Waan warra achiis yeroo baay'ee dhugaa bahaniifidha. Ergaan ni dabarsu baay'een isaa waan motivate si godhudha yeroo baay'ee. Sana nan hordofan ture sana achi Snoop Dogg, 50 Cent warra jaarraa sana keessa turan baay'een hordofan ture jechuudha. Anis gara sanatti harkifadha xiqqoo ishee walaloo irratti more yaada gadi fagoo jechoota babbareedoodhaan dhiyeessuu irratti xiyyeeffata yeroo baay'ee. Entertain gochuun akkuma jiru ta'ee jechuudha. Bashannansiisuun akkuma jirutti ta'ee garuu ergaa irratti xiyyeeffata jechuudha. Isaan hordofatu. Dhugaadha. An duraan hubannoo hedduu takkan qabuun ture waama hip hop kana waan jaan kana
eegumaan wallee hankee dhaggeeffadhe booda hammatee Google godhee dubbisuudhaaf yaaleen ture. Pirinsipiliin hoomoo ulaagaa numti hip-hop jaamu kunu hedduu takka namatti tola. Halaala hoggaa harkan garuu waanuma durii fakkaachuu mala. Namni hoggaa laalu hoggaa dhaggeeffattu nama hawwataa miti ture. Hoggaa gadi fageenyaan keessa seentee dubbistee hubattee laaltu garuu even an kan ajaa'ibe keessa ulaagaawwan afran hip-hopiin takka qabaachuu qaba jedhamee akka pirinsipiliitti kan fudhatamu jaalalaa nagaa labsuu qabaa tokkummaa labsuu qabaa achi immoo intarteenii hoomoo bashannansiisuu qabaa kan jiru san hedduu takka natti tolee jira kanaafuu inumaa irra deddeebi'ee wallee hanqee akkan dhaggeeffadhu wanni nama kaasee kanaa jechuudha. Boorengaa mata duree albama keetiiti. Addatti mata duree wallee kootii albama kootii akka inni ta'uuf kanan filadhe jechichi mataan isaa jecha baay'ee strong ta'edha powerful. Aangoo qaba waan ibsuu barbaadde siif ibsa waan an ibsuu barbaade naa ibseera kanaaf an filadhe. Lammaffaa immoo wallisaa beekamaa Eebbisaa Addunyaa kanan baay'ee jaalladhu kan waan hedduu ijoollee ta'e irraa baradhe kabaja haga isaaf malu osoo hin taane hagan ibsuu danda'u ittiin ibsuuf kanan hojjedhedha. So warra kaaniin bakka bu'ee naa ibsa jedhee tan filadhee booree jechuudha. Wallee sana yoo namoonni wallee Eebbisaa beekan beekuu danda'u introosaa fi dhumarra muuziqaan jirullee kan isaa fudhanne. Onnoo isaa toonii isaa qofa jijjiirre malee akka muuziqaa wannooti kan fayyadamne wallee isaa irraati kan fudhanne jechuudha yaadannoof akka tolutti. So sanadha. Sagalee sanaan nagahee yaadni fuudhee naan jala'ee ammayyuu jekoo mirgisaa yaada yaadannaan eebbisaa. Leenca saafela sodaa hin qabne murataa gaafa rakkoo yoomiyyuu si yaadanna barsiisaa anaa fi labata koo jedha. Namoonni ergaa walleema kana hojjechuu gaafa yaade namoota touch godhu baay'ee akka inni qabu waan beekuuf namoota umrii sana keessa turre yaadannoo baay'ee qabu wallee isaatiin mudannoo baay'ee qabu. Anillee wallee sana keessatti barsiisa daffaa irratti mudannoon akka dhuunfaatti qabu. Waan narra ga'ee baay'ee ta'uu baatus namoonni yeroo sana mudannoo akkasii qaban relate gochuu qabu. Muuziqaan yennaa hojjetamu namoonni yaada sanaa wajjin relate waan godhan qabaachuu qabu. Sanaaf jedheetanii wallee kana yaadannoo isaafis akka ta'u anis akka mata duree albamaatti filadhe booree jechuudha. Hedduu bareedaadha. Hedduu takka dhaggeeffachaati kan guddatte jechuudha. Wallisaa Eebbisaa Addunyaadha. Wallee isaa hamirraa caala jaallatamee wallee hedduu qaba Eebbisaan gaa. Wallee warraaqsaati baay'een isaa. Inni amma akka wallisaa qofa jettee dabartu miti wallisaan oolee wallee warraaqsaati walleewwan isaa hedduun isaanii. Kan albamni inni gadhiise sunillee irra caalan gara sanadha. Garuu walleen akka Nandidinii Dibbiitiyaa sun kanneen biroonis kan jaalalaa kan cidhaa yaada baay'ee of keessatti qaba baay'ee cimaa ture. Sanallee dhaggeeffannaa sana durallee wallee akka qeenxee haa ta'u kan baasee ture jira ammatu deemanii tabbalaaloo ga'u osoo bareede wallee sunillee baay'ee amma yoonaa nan dhaggeeffadha yeroo tokko jira yeroon itti muuziqaa akkasii dhaggeeffadhu siin jiru nan qaba bilbila kiyya. Carraa wallisuu harkattee beektaa wallee waltajjiiwwan irratti hojiiwwan isaa keessattuu. Okay lakki hojjedheen beekan egaa tarii hojii idilee nan qaba hojii kan hojjedhu jechuudha. Hedduu guutummaa guututti focus godhee wallee kanarratti hin seenne akkasin gootu taanaan immoo carraawwan akkasiin argattu jechuun carraatti isteejii irra deemtee hojjettu argattu yeroon isaas rakkisaadha. Carraa akkasii argadheen beeku tarii gara fuulduraatti. Albama hankee kana keessatti walleen dheebuu jettu tokko jirti. Kilippiinis itti dalagameeti kan jiru. Visualizeriidhaan goone. Akkasitti hojjetamee jira. Tarii si ibsaa seenaa hankee of keessaa waan qabnu waan natti fakkaate. Dhaggeeffattii asirratti. Dheebuu
lakkoofsa tokkoffaarra tiraakii tokkoffaarra jira. Inumaayyuu purposely achirra kan hin godhesse. Tokkoffaa anaanis na ibsa personal wantoonni personal ta'an jiru achi keessa challenge adeemsa kana keessa jiru murannoo challengeewwan kana bira darbuuf gootu waan baay'ee tuttuqeen jira. Maaliifis akka waan kana keessa seenee tuqeera dhaggeeffattoonni yookiin immoo afaan Oromootiin dhabanii gara biraa akka hin deemne waan gara kootiin jiru madaala jiru sirreessuuf itti seenee waan baay'ee jedheen jira achi keessatti. Tokko sanaaf kaayyoo isaas ni ibsa, challenges ni ibsa, walleewwan kan biroo hunda bakka bu'ee even wanta baay'ee naaf ibsuu danda'a jedhee tan filadhe. Dheebuus wanti jedhu sun wanta kanaaf qabu naaf ibsa jedhee tan kan inni filadhe akkuma jette wantoota baay'eetu jira achi keessa mudannoo dhuunfaa. Kanaafuu hedduu takka si wajjin wal qabataa jechuudha. Ni qabate. Bakka maraa jirtanii akkam jirtu nagaa kiyya'anii yeroo dheeraaf sosobee ofii koo muuziqaaf jecha dhiisee hojii koo kunoo murteessee artiitti seenuuf qopheeffadhee yeedaloo hip-hoppiin taphadha afaan Oromootiin barreeffadhee walaloo. Akkuma duraan kaasne ergaan hip-hoppiidha. Bashannansiisuu qofa osoo hin taane dhaammannoo wayii qaba. Dhaamsi walalawwan kan keetii albama kana keessa jiru immoo hedduun isaanii ciccimoodha. Ergaa gurguddaadhaa qaban jechuudha. Maddi isaanii maal? Maddi isaanii egaa yaadni konseptiin achi keessatti ibsame sun ka'umsa mataa isaatii qaba hundumti isaayyuu akkuma isin jedhee wallee hip-hopii ispeeshaalii jeeneriyaan filadhee jiru irratti kanaan durallee gama siingiliidhaan walleewwan muraasa hojjennee turre nan dubbadha kan jedhu Dinqisaa Dabalaa wajjin jalqaba kan hip-hopii kanaan uummataa wajjin tokko ishee wal na barsiisee isa ture. Wallisaan yeedaloon himata yoo aare geeraraanis yaada isaa ibsata geerare anis yaadan qabayyoon himadhe maaree hip-hopiin taphadha jecha naqe tarree suraanaan jedhani warri na hin barre. Ejjennoo kan jedhus kan biroo artistoota kan biroo wajjin Roobeekaa Ibiddoo Jiboo taanee hojjennee turre. Hamma danda'ametti yaadonnan wallee keessatti ibsu wantoota konkreetaa wanta qabatamaa wanta yookiin si barsiisu yookiin mootiveet si godhu yookiin immoo si bashannansiisu yoo ta'e gaara yaadarraan ka'a yeroo baay'ee yeroon wallee hojjechuu barbaadu. Hagam waan hundumtu yoo bareede dhumarratti maal fudhattee baata waan sana keessaa wallee sana keessaa isa jedhuun yaadee ka'a. Wallee 12 keessatti yaadawwan sa'aatii kanatti uummata biraan ga'uun barbaada jedhu warra kami kan jedhu yaadas nan filadhaa jechuudha. Sana keessaa nagaa buusaa kan jedhu kan viidiyoon dursee kan gadhiifamee jira amma Sawaasoo TV irratti. Nagaan hunda dursa, nagaan hunda caalaa kan hawwii Ilfinesh artist Ilfinesh kan wajjin hojjenne. Tokko sana ejjennoo sanallee bifa haaraatiin yookiin immoo bifa sooloo verዥiniidhaan deebisee fideen jira. Wallee yeroo sana giruupiidhaan akka hojjennuuf akka mijatuuf jedhee walalawwanan hambisetu ture. Walalawwan sana dabalee bifa soolootiin deebisee galcheen jira. Baay'ee mootiveeshinaal waa'ee si kakaasuu si jajjabeessu hamilee si kennudha. Kan biroonillee kabaja maatii keenyaaf malu kabaja wallee kabaja jedhu keessatti ibsuuf yaaleen ture. Wallee tokko keessatti ka abbaas haadhaas achuma include godhe hamma danda'ametti ibseera sasi ka'umsi koo yaada kamtu sa'aatii kanatti waa yoon irraa dubbadhe gaarii ta'a jedhee yeroon ka'u warra kanan filadhe albama kiyya jalqabaa irratti akka jiraatanii fi kan biroonillee jiru kan jaalala wajjiniin wal qabatan kan mudannoo jireenya dhuunfaa kootii wajjinillee wal qabatan namni yeroo dhaggeeffatu keessatti kan of ilaaluu danda'u yaadolee akkasitti kan hin filadhe maal dabarsuun barbaada maalan ittiin jechuu barbaada namni narraa maal haa dhaga'u. Kabajamtoota daawwattoota Maayaa Shoo kan daawwachaa jirtan sagantaa Maayaati. Sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan yeroo marasaa kanatti kan isiniif dhiyaatu an qopheessuun sagantaa kana Harashee Tarrafaa jiitii keessummaan kiyyaarraa immoo suuraatiidha weellisaa hip-hoppii albama guutuu
isiniif dhaleesseeti jira haa isinillee daawwattanii dhaggeeffattanii yaada keessan akka dhaleessitanii fi akka jajjabeessitan jidduudhaanis isinaaf eeruun barbaada. YouTube sagantaa Maayaa Show like subscribe share gochuu hin dagatinaan isiniin ja'a. Turtiin keenya ammallee itti fufagaa. Albamni kee guutuun gaa akkuma duratti isin kaasee hedduu takka jaalladheetiin jira. Yaadawwan gurguddoo ciccimoo ta'an ergaa gurguddoo dabarsuu danda'aniitu keessatti hammatamee kan jiru. Even yeedaloon isaanii mataan isaa hedduu takka namatti tola. Hundarraa garuu tarii yeroo kana wajjinis deemuu danda'a jee kan yaade. Haa turuu inni kaan tokko jira nagaan addunyaa daragaan hunda caala nagaa. Kana itti naafuu fidi akka daawwattoota. Akkuma onnatti fiinsin je'anii wallistuudhaa miti. Nan beeka jechuun wallee kana fiichariingiidhaan hojjenne gara meelodii kana hawwiitu naaf jedha ture. Kan immoo sanatti aansee warra flow sanan harkaa fuudhee jedha ture jechuudha. Walleen kun ergaa nagaati biyyaaf hundumaaf nageenya hawwuudhaaf kan hojjetame. So kan hawwii achumarra seenanii dhaggeeffatanii. Achumarra kan kee akka seentu. Yaa waanuma xiqqoo sii jechuudhaa fi bakka miila bitaan gara duubaatti miila mirgaan gara duraatti kun akkamittiin gaara nu baafti falli biraan jiru alaa hin eegina sirna hundaa furu gadaatti deebina tulluutti geessina waqatti kennina. Haadha siinqee kun nu dura deeme si dhageenya meekotu ol seene abbaa gadaa nagaan nu ceesisi jaarsa biyyaa yootu nu eebbisi hayee. Eenyu kan nagaa fedhu jedhee itti fufaa. Hedduu natti tola anis bika kanaan fedhamee ta'a. Ergaa jeneraal ta'e yaadni isaas immoo wayitaawaa ta'e walleen namni hunduu dhaggeeffatee keessattis of ilaaluu qabudha. Qeequunis ni jira, of ilaaluunis ni jira, fuuldura ilaaluunis ni jira. Waan abbaan irra hojjetu ilmi boruu dhaalaa jechuun tokko jira. Xiqqoo ishee yoo dhaggeeffatte ergaa dabarsus dhaamsa dhaamus ni qaba. Sanaaf kan dursinee viidiyoo kan isaa dura baasnee jechuudha. Hedduu bareedaadha. Ani hedduudhaan jaalladhee jira. Daawwattoota keenya ga'isinilleen akka jaallatanaaf guutuudhaan qaba. YouTube irra seentanii daawwadhaatii yaadas kannaa fi itti roobsaan isiniin jaa. Paashinii yookaan immoo kennaa guutuu miira keetiin akka hojjette hedduu takka nama dhaggeeffatuuf keessumattuu nama qalbeeffatee dhaggeeffatuuf hedduu takka gala. Miila takka gara duubaa namni if dura deemuu barbaadu if duubatti yoo deebi'ee baay'ee kun even barumsa xiinsammuu guddaadha qaba. Psychologically meekaappii wayii qabaa jechuudha. So irra deebi'aan galatoomiin siin ja'a. Jabaadhu. Anaafis yaa Rabbii waan joo kana dhaggeeffadheetiin jira. Kadhannaan kun dhiiroo maali? Kadhannaanis jira walli qofa. Maaltu duuba jira? Egaa bashannansiisaa ergaa dabarsuudha jennee miti? Achi warrachi dhaabachuudha. Bashannansiisaa ergaa dabarsuudha jennee yaada ofiis ibsachuudha. Keessaa walleen hiphaappii kuni akkaataa itti dhaggeeffattoota kee wajjiniin hariiroo itti uumtu mijataadha. Yaada kee openly ibsachuun namoonni hundumtuu mudannoo mataa isaanii qabu. Gaafa kan kee share namaa gootu open taate namoonni keessatti of ilaalu. Mudannoo wal fakkaataa namni qabu hin jira jechuudha achuma keessa. Kunillee faarfannaas jechuu dandeessa, kadhannaas jechuu dandeessa, ergaan isaa sanumaan wal qabaata jireenya qofummaa irraa gara jireenya waliiniitti darbuudhaaf filannoonni kan koo yaraa ta'uu danda'a, kan keenaa wayyaa si ga'inaan jedhii waan jedha achi keessatti. Ergaan isaa sanumaa kompleksii miti. Salphiseetuman akka namaa galutti kaa'ee laayee. Akkuma fuulduruma mul'atu isaanii jechuudha. Waa'ee waadaa haasa'u? Waadaa wallee waadaa jedhus akkuma kan boorii silaa artistii keenya Hacaaluu Hundeessaa yaadachuudhaaf kabajamaluuf ibsuudhaaf kan hojjetame.
wallee sana keessatti keessaa guyyaa tokko qofa kan hin carraa qaamaan isaa argachuu argadhe yeroo inni lubbuun jiru istuudiyootti wal agarree turre akka carraa ta'ee nan dubbadha wallee jedhu sana hojjechaa turre nuti Dinqisaa wajjin istuudiyoo isaatti wal agarree even irratti komentii akka nuuf godhuuf gaafannee carraa nuu laatee taa'ee geeffate maal waan hedduu ture carraa suuraallee wajjin ka'uun arganne yeroo sanatti garuu yaadni jajjabinaa inni nuuf kenne stiil kan na wajjin turu ta'a jechuun hunda isaa dhaggeeffatee xumuree bifa kanaan artistoota baay'ee hin qabnu itti jabeessii gaariidha maal yaaduma pozitiif ta'e nuuf kennee ture Dinqisaa wajjin even boqochuu isaa booda kan wareegamuu isaa boodadha kan walleen sun ba'e namni baay'ee maybe sana booda waan hojjetame iyyuu fakkaatee ture walleen nan dubbadha jedhu sun garuu yeroo sana isa dura ture kan hojjetame egaa mudannoo sana qofaaf osoo hin taane wantoonni akka sabaatti uummata kana bakka bu'ee wantoonni inni jajjaboon hojjechaa ture akkaataan itti nu biraas dhabame dhugaan hin argamin akka jiru stiil qara laalaa akka jiru wantoonni inni hojjete immoo fuulduratti ibsuu yaaleen jira jechuutan gaggaariidha filatamoodha jedhee yaaduun akka namaaf galutti akka isas ibsutti kaasuudhaaf yaaleen jira jechuudha walleen sun isaaf kan hojjetame jechuudha yaadannoo fi kabaja isaaf. Fakkeenyaaf hajii labata keenyaati performer weellisaa qofaa miti qabsaadha rabbi rahmata haa godhuu fi jechuu qofa waan hin danda'u waan gaarii gootee nama hojii ifiitiin ogummaa ifiitiin nama ogummaa ifii keessa jiru san immoo yaadachuun ciminaa fi ulfina guddaadha mee jaatanii albamii kana haa kaasnu albama qopheessu jechuun yeroo ammaan kana weellee qeenxee akka qopheessunu hedduu takka dararama qaba maallaqa barbaada yeroo barbaada of kennanii istiidiyoo bulufaatu jira albama gizee qopheessan immoo dachaa 12 jechuudha kanaafuu mee sanirraa haasawinu sun baay'ee seenaa dheeraa ta'uu danda'a hunda diteelii naasuufnu walumaa galatti garuu akkuma atu jettee already keessa beekta jechuudha hojii dhimma hojii kana inni guddaan hojii kanatti murteessite seenuu keen dura wallaansoo ofii keen qabdu tu jira nam hundumtuu ijoollummaa irraati shaakalaa dhufee miti kanatti seenu fakkeenyaaf an akkas hin turre yaadeen hojjechuu nan danda'a jedhee ergan of baree boodayyuu hojjedhumoo dhiisuurra waan baay'ee wallaansoo ofii kootiin qabaa ture garuummoo waan kana hojjechuutu narra jira waan jedhu ergan murteessee waggaa 4-5 hin ta'a. Barreessee mankaan ture barreessee mankaa yeroo ta'e garuu murteessitu narra ture xiqqoo ishee chaalenjiin dabalataa kan koo maalidha hojii idileen ani hojjedhu neechariin isaas disipiliiniin isaas waliin hin deemu wallee kana wajjin honestly ani hoteelaa fi turizimii baradhe maanajimentii hoteelaa fi turizimiitti kan baradhe Hawaasaa Yuunivarsiitii irraa san booda akkuma bayanan hojii addunyaa hojii sanatti seene rizoortiiwwan garaagaraa hoteelota irratti hooggansaan hojjechaa ture. Even erga waan kana murteesses hojii sana hojjechaa ture. Hojiin sun yeroo hundaa si barbaada. Hojiin artii kun immoo yeroo barbaada. Always atis beektaa hojjechuufis waan hojjettee gulaaluufis bilcheessuufis yeroo si gaafata. Sun waan tokko waan hojjette immoo qabattee istuudiyoo deemtee yeroo fudhattee deddeebitee maal jechuun sun immoo baasii mataa isaatii qaba. Lachuuyyuu chaalenjii guddaa turan yeroonis maallaqaanis chaalenjii mataa isaa danda'e qaba ture. Garuu akkuma ta'etti guyyaa boqonnaas guyyaa
har'a galgala deemtee ganama deebitee hojii seenuun achi bultee jechuudha. Wanti akkasii turaniiru. Sun chaalenjiidha garuu akka jabana keessa jirrutti chaalenjii kan nuti jennu malee amma artistoota ammas keessatti faarsinu yoo laalle chaalenjiin jedhamu chaalenjiin nuti amma dabarsaa jirru. So sana garuu gara keenyaatti amma gara actually waan keessa jirutti yoo fidde karaa chaalenjii dhuguma qaba ture. Rakkoowwan hedduutu ture. Gaaffii immoo hojjettees haalli yeroo haalli biyyaa haalli tokko waliin siif deemuu dhiisuu danda'a. Walleen kun bara kana ba'uuf miti even karoorri jalqaba ture. Lamaan irraa gadhiifamuu danda'a ture. Akka karoora koo jalqabaatti jechuudha. Garuu haalonni garaagaraa deddeebi'anii gaafa mudatan siinis affeekti si godhu. Directly kan biyyaas kan yoo ta'an iyyuu siinis affeekti si godhu. Sun illee tureera siin jechuu barbaadeen dhimma dhuunfaa keetii fi yeroof maallaqa maal alatti sun illee chaalenjii eksternaalii chaalenjiidha. Egaa akkuma ta'etti qofaa keeyya miti. Hojii akkasii gaafa hojjettu namoota wajjin hojjettaa namoonni si jajjabeessan jiru yeroon gara seenuuf murteessitti namoota argee dubbisee mooraaliis yaadas qajeelchas waan tokko sii kennan hin jiru ijoolleen. So hunduma isaanii yoo galateeffachuu barbaada warra qindeessanis namoota baay'eetu irratti hirmaate. So bifa kanaan as ga'uu danda'ee jira jechuudha. Wallee hanqee amma sogaan dhageeffadhu waan ajaa'ibe keessa kunoo dalagaa hayyalla dhiisee dhufeera. Hiphaappii afaan. Kunillee murtii waan ati amma jaatanii gama hojii kaan hin jiru kana jaalalli weelleedhaa si harkisee gara sitti murteeffachuu kan kee of kannuu kan kee mul'isaa cimina guddaadha waan jaalataniif if kannuuni namni immoo yeroo hunda waan jaalate saniin milkaa amantaa jiruun qaba kana caalaan sirraa eegaan sin ja'a. Hayyeekaa kabajamtoota daawwattoota Maayaa Show kan daawwachaa jirtan sagantaa Maayaati. Sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan yeroo maraasaa kanatti kan isiniif dhiyaatu YouTube Maayaa TV Show like subscribe share gochuudhaani sagantaa keenya yeroo maraa akka hordoftan isinaafeera turtii keenyaan hedduutu akka waa hedduurraa barachaa akka jirtan suuraatiirraa weellisaa hiphaappii albama guutuu afaan Oromoodhaan yeroo jalqabaaf nuuf dhaleesse galata guddaadhaa qabnaa fi saniif sagantaa qabnee as istiidiyoo Maayaatti teenyee waa'ee booreerraa haasaa jirra albama isaa jechuudha. Ammallee itti dhufna turtiin keessan hamma maayyeetti nu wajjin haa ta'uun affeerraa kiyya. Weellisaa wajjin taa'ee hedduu haasa'urra atilleen ergaa qabdu hunda weelleedhaan dabarfatte. Daawwattoota Maayaa Shoof immoo waan takka hojii himee jirtu. Amman kaayyoo koo gahuu dhaabachuu hin danda'u takkallee. Waadaan ofiif seenaa fuulduratti deemaa ammallee. Kaalessi darbeera irraa bareedeera har'ammoo. Abjuu toon dhugoomsaa onnatteen jabeessaa ejjennoo. Wallee ejjennoo jedhu sana lammata deebisnee fiduun kan barbaachiseef tokkoffaa importansii barbaachisummaa ergaa achi keessa jiru sana yaadoleen muuziqaa wal caalu. Normaalii muuziqaa hundayyuu jaallatti hojjetta garuu wayitiin achi keessatti yaadnate ibsu barbaadde wal caala ejjennoo namoonni baay'een even hamma YouTube irratti ilaalamee ol feedbackii namoonni naa kennaa turan dhugaa dubbachuuf. Jechuun haala kam keessa iyyuu taate ejjennoo yoo qabaatte darbuu ni dandeessa waan jedhu psychologically energy waan sii kennu wayii waan sii kakaasu wayii hedduu of keessaa qaba. Wallee kana keessatti walaloon hafee jedhu tokko gara dhumaa irratti kan daballee finnee dhufnee ni jira. Even namoonni akkuma duraatti jedhanii akka irra hin dabarre barreessee ture yeroo ta'e jechuudha. Wallee walaloowwan haaraa qaba jedhee. Walalo sanallee namoonni baay'een ni jaallatu. Rooba gannaa bona aaduu, dhaamucha ribuu waaduu, bineensa riphee gaaduu, daguutti yoo na argate isa na butee kaatu, kun onnata onnee nyaatu jedhu. Wantin haasa'aa jiru kun wantin asitti ibsuu barbaadu kun waa'ee onnannaati. Onnata sadarkaa
guddaarra ga'e tokko jechuun chaalenjii kamiyyuu yoo sitti dhufee akka dabartuuf waan motiveet godhu wayitiin yaadeen yeroon barreesse. Yeroo takka haalli itti ati wantoota ibsituuf haalli wanta namoonni keessaa fudhatan gargar ta'uu danda'a. Deebsiin ati yeroo yaaddee barreessitu ittiin hojjettuu fi haalli namoonni itti dhaggeeffatan gargar ta'uu danda'a. Garuu diiteel waan sana fiilingii sana keessa taatee yeroo dhaggeeffattu inerjii guddaa waan namaa kennuudha. Even hedduun bara kana haaduu qara lamaa eenyuu tama nama iyyan daanqoo dura yommuu wanta paartiin ariitiidhaan jedhamu tokko ni jira achi keessatti. Wanna sanallee namni baay'een fudhatee gara sana kutee viidiyoo wayii ittiin hojjetanii maal godhanii naa ergaa turan baay'een. Tokkoffaa inerjii. Lammaffaa immoo wanta namoonni baay'een yaadan ta'uusaa hubadhe ergasii booda. Waan namoonni baay'een keessatti of argan. Dhumarrattis yoon kanan goone nan dhalchina abbaan koo jedhee xumura. So murannoodha. Murannoo ibsa wanti suni. Namni baay'een jaallatee jira. Walaloon haaraan itti dabalaman sunillee baay'ee bareechaniiru. Ammas albama keessatti deebisee kan hin fide hagam murteessaa yookiin yaadichi hubannoodhaan yoo ilaalame gaarii akka ta'e laaleen deebisee fide jechuudha. Ergaansaa hedduu bareedaadha. Yeroo sanitti immoo nama afuriin hojjettan. Mee haala kamiin kolaaboreet gootan yookaan immoo haala kamiin walitti dhuftanii hojjettanii? Akkuma siin jedhe jalqaba ofiif akka singilitti seenuufan deeme wallee sana kan qindeessaa Daawit Taaddasee Jirraa Stuudiyoo. San booda tiimiidhaan hojjechuu wanti jedhu sun even ka'umsi isaa isatu. Waan akkasii mijataa walleen hiphaappii akkanaan waliin hojjechuu dandeessu yaada jedhu yeroo inni fidu maal irratti haa hojjennu waan jedhu dhufee yaadnee hundi keenya. So why not ejjennoo surraa qofa miti anis ka'umsi koo. So isinis bifa garaa garaatiin waan kana ibsuu danda'a walaloo jedhu jettanii yaaddan barreessaati. Waliin hojjenna waan jedhu filatamee jechuudha ejjennoon. Sanarratti hundumtuu walaloo isaanii kallattii mataa isaaniirraan ejjennoo akka hubatanitti yookiin immoo akka ibsuu barbaadanitti walaloo barreessanii hundumtuu qabatanii dhufanii sana booda tiimiidhaan seennee hojjennee namni baay'een jaallateera dhugaa dubbachuuf. Wannoo viidiyoo isaarrattis Kingiraagoo nuuf hojjetee ture. Wallee namni baay'een jaallateedha. Ispeeshaalii yaada isaatiif. Yaadnisaa hedduu bareeda. Even maqaa koo yoo irraanfatanii ejjennoo jedhanii qabamu jedhu. So akkas ture jechuudha akkaataan hojii isaati. Hedduu bareedaadha. Waliin ta'anii hojjechuun immoo san caalaa hojii miidhagsa jechuudha. Yeroo hedduu namni dandeettii garaagaraa qabaachuu danda'a. Hoggaa walitti dhufee immoo tiim ispiriitii yookaan hojiin garee kan nama dhuunfaarraa hammateen caalaan ture. Hoggaa namni si daawwatus hoggaa kilippii san laalus saniif moor yaada isaarraa haalli ittiin hojjetan mataansaa bareedaa waan ta'eef fudhatamummaa argatee yaada jahuudhaan qaba. Hedduu takka bareedaadha. Wallee kee abbiidhaan gallakkistee haalli jirumee maal fakkaata? Egaa wanti xiqqooshee adda ta'uu sanadha. Akkaataa kanaan dura albamni muuziqaa afaan Oromootti gadhiifamaa ture baay'een isaa jechuu kooti. Bifa kanaan hin turre steeppiidhaan akkaataan itti muuziqaan uummataaf deliver ta'u jijjiiramaa dhufe yeroo durirraa kaasee steeppiidhaan gara addunyaan muuziqaa itti deemaa jiru ilaalamee kamtuu leetestiidha kamtuu wayyaadha kamtuu fuulduree muuziqaati waan jedhu ilaalamee isa taanutti darbamaa dhufe. Amma immoo gama biyya keenya qofa dhiisnee addunyaa muuziqaa amma maalirra jira jennee yoo ilaalle muuziqaan bifa appiitiin namoonni yeroo barbaadanitti wallee barbaadan subscribe godhanii bitanii akka fayyadamaniif kan hojjetamaa jirus ammas kan addunyaan ittiin deemaa jiru sanadha. Sanatu jalqabamee jechuudha gama warra sawaasoo maltiimiidiyaatiin. So isaanis waan hojii hojjetame kana dhaggeeffatanii even hagas mara konseptii isaa diiteeyiltuu hin beekin muuziqaan kun afaan Oromootiin akka kanatti hojjetamuu isaa qofa dhaggeeffatanii baay'ee jaallatanii yeroo muraasa gidduutti akka waliin hojjennu akka gama isaaniitiin
gadhiisan olii galtee irra geenye. Egaa wanti kun immoo hin baratamne hawaasa keenya biratti xiqqoo ishee chaalenjiin jiru maalidha? Wantoota kana tokkoffaa expect godhee personally an ofii koofis expect nan godha maaliifi jenerii muuziqaan filadheetti seenes haaraadha. Aappiin ittiin fidaa jirru kunis muuziqaa aappiin dhaggeeffachuun sabiskaayiib godhanii haaraadha. Sun lamaan xiqqoo ishee affect godheera akkaataan ittiin uummata bira ga'u. Garuu namoonni seenanii dhaggeeffatan yaadni isaan naaf kennaa jiran baay'ee yaada nama jajjabeessuudha. Yaada gosa lamatu jira feedbackii duubdeebii lamatu jira jechuun akka inni itti hubadhee jechuudha. Warri seenanii dhaggeeffatan akkaataan isaan itti hubatan akka isaan itti dhaggeeffataniif feedbackii sii kennan baay'ee si jajjabeessa. Garuu immoo akka dhaggeeffataa baay'ina dhaggeeffataa qabnutti namni baay'een seenee waan kana bifa amma jiru kanaan deemee dhaggeeffachuun akka inni hin baratamnes ni hubattaa jechuudha. Walumaa galatti amma yoonaatti wanti jiru gaariidha. Namoonni beeksisaanis bifa garaa garaan yeroo dhaga'an seenanii hordofaa jiru. Gaarii deemaa jira. Gara fuulduraatti immoo viidiyoowwan lamaan tokko achi keessaa kan hojjennu ni jiraata. Viidiyoon yeroo jiraatu gama yuutuubiitiinis ni gadhiifama jechuudha. Sana ala garuu wanti kun anis qaawwa natti fakkaannaan waan sirrachuu qabu waan hojjetamu. Akka kootti hinaaffaan jira miti hinaaffaa moo maal jennu? Xiiqiin wayii afaan Oromootiin hojiin hin hojjetamne jiraachuu hin qabu. Muuziqaa qofa miti hojiin kamiyyuu addunyaan hojjettu hojiin gaarii ta'e jechuudha. Afaan Oromootiin hojjetamuu qaba. Inni ta'uu taanaan maal goota? Afaan kee kompromaayiz gochuu jalqabda. Hinafu wanti kun hojjetamaa jira. Seeneera biyya keenyas namoonni kanaan duras hojjetan jiru. Garuu afaan kee kompromaayiz gootee darbuu hin qabdu muuziqaa. Muuziqaan dhaggeeffadhu. Anis itti maan ture miti dhaggeeffachaan ture deemee. Kanan ala deemee dhaggeeffadhuun maaliif hin jiru afaan Oromootiin. So obboleessi koo na duubaan dhufu akkuma koo achi eeguun qabu. Fedhii waan ati dhabdesan guutuufi. Sana guutuufan waan kan hin seene so namoonni dheebuu kanaa qaban wanta guddaa miti chaalenjii yookiin waan rakkisaa miti aappii akkuma appilikeeshinii kan biroo fayyadamnu Play Store irraa buusnee subscribe goonee achirratti daawunlood godhanii fayyadamuun illee ni danda'ama. Erga bitattee booda achuma irratti appicha irratti yeroo gaaffii sanaaf daawunlood godhamee fayyadamuun ni danda'ama. Wanti yaadames immoo jarri yookiin warri suwaasoo wanti kun hammuma inni dhaggeeffatameen artistiin fayyadamaa akka ta'u bifa salphaadhaan seenanii kan torbanii kan ji'a kan waggaa jedhee jira. Sanarraa buusanii fayyadamuu danda'u. Yaadas osoo nu kennanii tokkoffaa wanni kun baay'een baratamne jenneerra maal haa sirratu fuulduraaf hojii anis ta'u namoonni na duubaan waan kana hojjechuuf yaada qaban hojii hojjetame kanarraa fiidbaakii kennamuun of sirreessuu danda'u. Fuulduratti utuu hojiin hin bahin of sirreessuu danda'u. So sana gochuu kan danda'an immoo yoo seenanii dhaggeeffatanidha. Hundumayyuu nan affeeraa jechuudha carraa kana. Maal yaadaa jirta? Albama hankee kun inni eebbifamne tarii wanni yaaddoo jiraatu. Itti yaadaa jirra. Egaa aappii irratti gadhiifamee jira. Garuu bifa official ta'een sirna qopheessinee sirna release party wayii qopheessinee namoota sagantaa sanarratti hirmaatan artistootas affeerree konsertii qopheessuudhaaf qophiitti jirra jechuudha ammaaf. So yeroo muraasa gidduutti hin beeksisna garuu qophiitti jirra waan amma jettee kana hojjechuudhaaf jechuudha already. Hayyee rabbiin si faamil keeysu akkuma waliigalaattu albama booreedhaan wal qabatee haasoo taasisneef daawwattoota maayashee kabajuudhaan as istiidiyoo maayaatti waan argamteef hedduu takka galatoomiin siin jaa waan dhaammattu hawwaayinaan hanqisee yoo jiraate immoo kunoo carraan banaadha. Nambisnee waan hedduu kaastee jirta. Egaa akkan gidduutti kaasee ture namoota baay'eetu irratti hirmaatee hojii kanatti qindeessummaadhaan Abbuus Istuudiyoo yookiin Antana Tafarraa Iyyuu Istuudiyootii immoo Iyyoob Baalchaa akkasumas Daawit Taaddasa Jirraa Istuudiyoo irraa qindeessuu irratti hirmaatanii jiru. Wallee 11 qaba.
bifa gama maaster gochuutiin immoo Solomoon Hayilamaariyaam irratti hirmaatee jira ogeessa muuziqaati. So isaan hunduu akka dhimma mataa isaaniitti qabatanii na cina dhaabbatanii yaadanaaf kennaa yeroo gaarii waliin dabarsine turtii waliin qabaannee turreef galatoomaattiin jechuun barbaada. San boodas immoo namoonni hedduun dhimma kana keessatti karaa tokkos ta'e karaa biraa na gargaaran hundumtuu galatoomaa jechuun hin barbaada. Isinillee yeroo naaf laattanii waan naaf hirtaniif galatoomaa jechuun barbaada. Hayyee atileen hedduu galatoomii milkaa'ii kan kana caalu sirraa eegna. Waan niyyaatan ta'e hunda rabbiin sifaa guutuun siin jedha. Hayyee kan kabajamtoota daawwattoota Maayaa Show sagantaa Maayaa kanarraa kanumaa. Sagantaan kun multimedia Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyaachaa ture. YouTube Maayaa TV Show like, subscribe, share gochuu hin dagatinaan isinin jaa. Nama torbaanii nu haa taasisu nagayatti isinin jaa.